ግባ፣ ውስጥ ግባ። እንደውም በጣም እቃ ያለው ውስጥ ነው። የሙስሊም ኧረ የሙስሊም ስጋ ነው እኮ እንዳለ ይሄ ነው። ሁለቱም በሬ ወይስ አንድ በሬ? ኧረ አንዱ በሬ እዛኛው የት ነው? እዛ ያለው ሙስሊም ከኒንከ Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warroota daawwattoota keenyaa akkam jirtan, bakka jirtan nageenyi si wajjin haa jiraatu jecha, guyyaarraa maal qabadhe isiniif dhufee? Akkuma argitan distiin bitamte, distii firii 25 binnee jirra jechuudha. Ayyuun haa bitamu jettee galmeessisne, distii firii 25 guutuu akka ayyuun haa bitamu jettetti. Ani immoo distiilee kana hunda yeroo ayyuun bitinaan jettu, maashaa Allah, ayyuun ittoo gosa 25 olii dalaguu dandeettii qabdi. Kanaaf guyyama sargii kiyyaa eeguuf taatan, akkuma fajiri salaannee kaaniin halkanuma sanii distii 25, cireen ganamaatu gosa 25 akka ayyuun daladee na dhiyeestu. Akkatti yoo ayyuu ilaalu ogeettii cimtuu fakkaatti. Kanaafuu wajjin kan laalu jechuudha. Meeshaaleen binne kana goojjotti ba'uu deemne jechuudha. Akkuma viidiyoo gubbaarratti argitan meeshaaleen babbayaa jiru kana jechuudha. Bibbinnee jirru kana. Qamashaa yookaan daraqoota namni beektan. Qarra ciree akkuma argitaniin daraqoota nyaanneet, daraqoota amma afame kana hedduu namatti tola, ni beektanii. Maashina isiitiin dalagamaa jechuudha. Oo, waggaa meeqa booda nyaadhe? Waggaa 4 eega tureen booda ciree har'a isa nyaadhee isiniin jedha. Meeshaan nyaanni ittiin dalagamu bibbitamee jira, wanti hunduu akkuma argitan. Wanti hunduu bitamee jira jechuudha. Darzana darzana. በደርዘን ማለት ነው። ለሰርጉ የሚሆኑ ቼፎች ያዟቸው እንዳለ ተሰብስበዋል ማለት ነው። Binnee jirru kana akka carraa ta'es kunoo akkuma argitan distiileen kan sheefonni ittiin dalagdu dhufee jira jechuudha. Ogeessota dalagaa akkuma dura isin himetti jechuudha. Nyaata garaagaraa jechuudha. Wanti hunduu barcumaaleen dunkaannis qophaa'ee jira jechuudha. Sargiin keenya ganama subii waan ta'eef, borumarraa cidha keenya waan ta'eef, uummanni akkuma argitan kanatti fiffiigaa jira. Ani immoo haala kanaan taa'ee viidiyoo waraabuu jira, booda isinis achi isiniif deebi'a jechuudha. Uffata hin jijjiirne, shurraabii ofirraa buuse malee, kan gubbarraa diradhee ofirraa buuse malee hin jijjiiran jechuudha. Biizii ta'urraa kan ka'e olii gaffi fiigaa, shunkurtii ka ciru laala, ka foon ciru laala, sangooleen akka achii kaatee ka musliimatiif ka kiristaanaa walitti hin makamne laala, foon akka walitti hin mahin laala jechuudha. Akkuma argitan akka carraa ta'eet rabbitti araaramu. Rabbiin jannata isaanaa godhu, abbaa kiyyaa yeroo jaartii takka fuudhu manni isii tokko ka asii, ka tokko ka jaartii takka asii, ka jaartii takka bakka biraatti, ka jaartii takka illee bakka biraatti, hunda isaaniitiifuu mana bakka bakka godhee jira. Alhamdulillah, mana bakka hedduu qabna jechuudha. Akka carraa ta'eet manni amma keessa dalagu jirru mana gibbiin bal'aa mana haadha kiyyaa ta'eet, manni aayyuulleen bakka takka hin jiraattu. Isaanis asiifis bakka biraattis mana biraa qabanii. Haadha biras obboleettii biras jiraatti ammas duraanis jechuudha. Akka carraa ta'e manni keenya kunii fi manni warra Aayyuu kun walitti ollaadha. Karaa xiqqittii qofatu nu daangessa jechuudha. Kanaafuu balbala waliin banneet diggisii bakkuma tokkotti cidha keenya gixxeemu godhaa jirra jechuudha. Akkamitti hojjetan balbala waliin bannee waluma keessa mammayna jechuudha. Nyaata asittis bilcheessan, achittis bilcheessan, distii as guran, achi guran gibbiin keenya kaasaan kunis bal'aa waan ta'eef asittis qalamaa jedha meeshaalee qixxee asuma buusni mana keenyatti walumaa galatti anaa fi Aayyuu bakka biraatti irraa dhufee Aayyuu fuudhee deemuu osoo hin ta'in maatiin achumatti haflaa nu godhee sargii cidha nu godhee nu daggaseet achumatti nyaatanii dhuganii harka nu dhayanii ofirraa nu ari'uu barbaadanii jechuudha. Istaayiliin nuti sargii godhaa jirru yookaan cidha godhaa jirru kana fakkaata jechuudha. Gibbiin keenya walitti banaadha. Haala saniin walitti banneetiniin uummannis hedduu waame, warri Aayyuullee kan waame, nullee kan waamne bakka takkatti walii yaa'a. Naannoo nama 1000 olis ta'uu danda'a. An 500 waame, isin 500 waamte 1000. Yoo hafuu baatan cidha 50 jennee gaafa Aayyuu wajjin teennee viidiyoo sana haasofnu dhageettanii jirtan jechuudha. ወይኔ ኔንጦ ገኝ ስለሌለ ተሰቅለ አለቃ ስጋ ተቆራርጦ ስላለ ይሄ ብቻ ነው። አዎ በቃ ተሰቃቅሎ ነው ብቻ እንዳለ ይሄ ነው። ሁለቱም በሬ ወይስ አንድ በሬ? ኧረ አንዱ በሬ እዛኛው የት ነው? እዛ ያለው ሙስሊም እዛ። ኦኬ የሙስሊም ኧረ የሙስሊም ስጋ ነው እኮ ተው ይሁን ቢሆንም እሱ እንደፈለገው ይበል። ማንም እሺ Meeshaalee akkuma argitan kana bibbinnee jirra. Shunkurtaa, hasanfaa, buuneenfaa, feenetfaa hunduu bibbitan. Anwarfaa ta'aniitiin bibbitan argitanii jirtan jechuudha. Horii anis dhaqnee aniif Osheen fa'aa illee bibbinnu argitanii Umar fa'aa illee yeroo deemee soofaa fi waan akka siree kanneen kana bibbitu argitanii wanti hunduu bibbitamee jira. Mubeen fa'aa hoolatii fa'aa waraabne fakkaate. Hoolata faanuuf bituuf yeroo deemee yaasuun achi taa'ee yeroo hoolan baduu fi meeshaan baduu kalallabullee argitanii akkasii waa hundaafuu hundi isaaniitu dalagarra jiran jechuudha. Yaasuun yoo waa badachuma halallabu. Hoolan badee sangaan dhiitee gabbatee gurguramee inni achumaa oofu waa hundaafuu yaasullee haa galatamu. Meeshaalee bibbitaatiin achi Yaman irraa Mustafaan fa'aa bitee gannaa ergaa jirus irraa eerpoort dhaabatee ka gadi guuraa gadi erguu jiru isa. Ijoollee Yaman jirtullee haa galatamtu kan Abdii fa'aa akka Mustafaa fa'aa Abdallaa fa'aa ta'aniiti meeshaa adda addaa bitaati. Gadi ergaa jennaan gadi bitanii argaa jiran jechuudha. Ammaaf waan biiroo kiyyaa fi waan adda addaatiif ta'us jechuudha. Walumaa galatti akkasii aanan irraa kan ka'e niidoo fa'aa Yaman fa'aa irraa fichisiise kan cheefni ajajaa achiin binnee xiqqoo ni qaala gatiin achirraa xiqqoo rakasa qimamii adda addaa fa'aa achirraa illee kafichiisanii jira jechuudha. Warri olii gad deemtanii qimamii sanis naa bittanis galatooma. Sumayyalleen akkasiin dhageenye isin tosi qimamii bitee mi'eessa fi jira akkasiin hin jenne. Akkasii warroottan kanaan duras birri teessanis qimamiif maalillee jettanii natti ergattanis galatooma isin jedha. Kabajanii qaalii gadi geettanii akkaawuntii keessan naa kennitanii isiniif deebisallee hedduu naaf galatooma. Akkanaa wajjin jirtan abdii guddaa qaba ammas. Kanaaf akkuma argitan munkiin viidiyoon fakkeenyaaf sangaa har'a bitee miti barumsaa isaan shunkurtii bitanii aan olii gaffiin bakka takka binnee miti munkiin viidiyoon sun guutuun torbaan takkitti keessa ta'uu danda'a. Yeroo gadhiifamu addaa waan tutturuuf sangaan bitamee gabbatee maalii ta'ee bareedaatiin haasaa jira jechuudha. Yeroo fagoo seenaa viidiyoo tuyyuu yeroo nu goonu waa hundee goonu yeroo takkittiidha. Yeroo viidiyoon gadhiifamu guyyaa wal jalaa bubbulaa waan gadhiifamuuf jechuudha. Akkasii malee waan goggoonu yeroo san goggoonee xumurree jirra jechuudha. Egaa waa hunda xumure uummannis birrii naa ergee jechuudha. Egaa waa hunda bitee xumure. Birri isin naqanii anis deebisee naqeef jira galatooma isin jedha. Ka asiin bakka biraattis naqeettanis akkasi. Ka yuutuubis deebistanii yuutuubis irra bitadhettanii yuutuubis jettanii dhiistanis galatooma isin jedha. Rabbi bakka baastanitti isiniif haa kafalu. Dachaa godhee isin haa kafalu. Akkasumas akkuma argitan cidha keenyaaf qophiin akkuma argitan kana fakkaata jechuudha. Namni fiffiigaa jiraan asii viidiyoo raabaa jira. Anis amma gabbeetiniin uummata dadhabe kana hoolaa takka itti qaqqallee akoofnee asumatti xabas xabas goonee nyaanna. Kun achi ni utaala, kun achi ni caffara. ግባ ውስጥ ግባ። እንደውም በጣም ዕቃ ያለው ውስጥ ነው። Cidha keenya kana fakkaataa warroottan mabruuk baga itti cabsite baga gammadde jettanii nafaanas dhaabbataa jirtan hundi keessanuu hedduunaaf galatoomaa isiniin jedha. Waa hundaafuu sargii keenya eeguuf teettanii hedduun keessan hawwatanii jirtan jechuudha. Ni kijibdanii sargiin hin jiru jettanii viidiyoo kanatti aanee osoo waan biraa gadi hin dhiifamin duratti viidiyoo cidha keenyaa bum isin goona isiniif gadhiisne jechuudha. Ogeessota kaameeraa hedduu qopheessinee jira jechuudha. Gamaa gamana akkasii umartu ijoollee beeku ijoollee cimtuu wayii nuuf fidee jira jechuudha. Haala kanaan kaameraamaanonis qophaa'anii jiran jechuudha. Viidiyoon editarris ni jira. Yeroo isaan takka godhee edit godhee hanga anii fi ayyuun cidha keenya xumurutti hanga nu as baanutti jarri viidiyoo jala jalaa isiniin giyaan jechuudha. Ana ammoo waraabeetiniin xag godheetti kenna editarri edit godhee waan tottolchu tottolcheetiniin xab isiniif godhee gadhiisiisa. Ani immoo achi fiigetiniin gamaa gamana waan godhu isiniif goggodha jechuudha. Waan godhu goggodha jechuudha. Akkasii. Kanaafuu hanga ammaa waan na wajjin turtaniif waan daawwataniif hedduunaaf galatoomaa isiniin jennaa waan wajjin turtaniif assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Nagaan nuuf tura baabaaye. Thank you. Anufum nakabu waan koo du'ee baaduu sile asinii nagama kan himeen qabdiisa waan ati naaf taate gadinaan gaddite obsuu koo beekuutu yaa goota jaalala malan jedhaa silaa. Bola tokko guutuudha kun. Waan biraa keessaan baan. Bola tokko jira maree bisan. Jira ola kan natti waraanne. Kita benar-benar nanti juga. Maal gootee abdii achirratti baasuu hin Kuni waan miidhaa maal irratti baasu? አይሰራም ዳታ ነው። የኔ ዳታ ነው። Kunooti. ከብረት ነው ሶስት ቦታ ነው የምታደርጉት? Billeen fuudhee baasee jira. Eeganneete? Lafatti naqaa jirta obbo. Adii adii naafee dibaishiya. Dafi goshoo. ራማው የት ለመድከው? ከቡነትና ከአንፊት ራህማ አይ ራማው የሚለውን ሙቀት መስሎኝ ከሜሮ ልጅቷ ከዛ እዚህ እዛ ማከርከሻ ቡና የእኛ ነው። የማን ነው? አባቴ ኩኖ ሼፎቹ ሄዱ አይደል? እንደምታያቸው ራማ ሰው ቅድሜ ከበጀሞ ገና ነው። ፎቅ